Oduu simbirtuu. Kabajamtoota hordoftoota keenya wal waraansa hamaa gama Amaaraaf Oromoo gidduutti taasifamaa jiruun lubbu balleessaaf qaamota miidhamaa kanneen jiran heddummaataa jiru jedhan wal waraansi dachaadhaan hammaataaf dabalaa deemaa jiru. Oromoonni Amaaraa waliin hojjettan akkasumas naannoo Amaaraa hojjettan haala nageenya keessanii tumsuuf bakkoota Oromoon jiranutti butadhaa jechuun waamicha taasisaa jiru. Oromoonni waamicha taasisaa jiran kanneen meeshaalee hin qabne meeshaalee barbaachisaa ta'e hidhadhaa akkasumas naannoo Amaaronni jiranurraa oqobaa keessan jiraattan guutummaan guututti fagaadhaa jedhan. Dubartoonni Amaaraa waliin hojjettan haala nyaata keessaniif haala bultuma keessanii baay'eetti to'adhaa. Haala nageenya keessanii tumsaa jedhan wal waraansa cimsineetti fufnaa jechuun waraana kalabsaa jiran. Oromoonni haaloo bahinsarra jirraa qaama miidhamtoota kanneen jarri godhannus qaama miidhamtoota goonaa jedhan. Saboota lamaan gidduutti wal gaarreeffannaaf wal waraansi haalaan dabalaa jira. Haalli ammarra jiru abdii kutachiisaadhaa jedhan. Kanneen Yamanirraa imala isaanii karaa Suudi Arabiyaa taasiftan yeroodhaaf bakkuma jirtan qubadhaa ta'a jechuun waamicha taasisaa jiru. Kanneen naannoo gaaraaf gammoojjii Suudi Arabiyaa keessa hojjettan guutummaan guututti nageenya keessan tumsaa bakkoota Oromoon jiranutti butadhaa jechuun waamicha walii taasisaa jiru. Wal dhabdeen cimee waan itti fufeef haalli nageenya lubbuuwwan lammiilee Oromoo ta'an baay'ee yaaddessaadhaa jedhan. Kanneen qophaa keessan gammoojjii Suudi Arabiyaa keessa jirtan bakkoota Amaaronni isin beekanurraa guutummaan guututti fagaadhaa jechuunis waamicha taasisaa jiru. Gamoota lacheeniitiifuu wal waraansi waan waamamaa jiruuf ammaaf lubbuun namootaa guutummaan guututti gaaga'ama hamaa keessa seenaa jira. Gamoota lamaniin tarkaanfii fudhannaan itti fufaa jiru. Gamoota laayibiin kanneen ba'an humna waraanaa keessanii cimsaa tarkaanfii itti fufaa jechuun kanneen ol kakaasaa jiran yoo ta'u, Oromoonni naannoo qophaa keessan jirtan nageenya keessaniif guutummaan guututti tumsa taasisaa